Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu isinin jenne. Ashama harka fuune khanis. Julle tenya. Subscribe gootan male biran dabrina. Artisti abdiitu waan haaraa fidu male ndufu. Numaan naanneysa tuquu diddan subscribe gootan male biran kutina abadan. Nurraadhi saagihee nurrattiin faarsina. Duruu madaa qabna nuttiin kakaasina. Reefa biyyee jala sanyii bineensota ekeraa diinota nurratti leellisina. Heenan sahin madaa tan dirra foon nafaa bibbiluun qinxaa. Illaa gabroonfataa dhaaniin qaamaa qaba. Haaloof qiimii fuudheen hijaan onnee guba. Nattiin kakaasin gubaa hin obsu tuttuqa. Khaysa garaa khiyyaa laalaa durii jira madaan qaba gara. Maqaa jijjiirrattee dhufte fakkeessitee tasa gowwoomsitee duubaan daguu fuutee moote korma koo baroodaa mamarrachisiiftee moote korma koo baroodaa narraa marrachisiiftee gochaa fi hojiin keessa naan tolle haalli kee faana seenaa kalee faana dhahaa dhuftee harkaa farma muraa tangaafa aanolee amma natti ani irraanfanne atis nu dabartee dabareedhaan dhuftee morma nurraa murtaa akka loonii qaltee jiraa lubbuun gobdaa akka mukaa shiddee keessatti deebiftaa waaddii affeellattee sooraaf qopheeffattaa walleen ni beeloyte fooniif dhiiga namaan warri buluu bartee bulguun fakkii namaa dhiiroo eessumaa dhuftee firraa fixu qabnaa yeroon jabeessinee bineensotii kanaan qeheen abbaa keenyaa akka nun dhaalamne tokkummaadhaan kaanee eebootti qarannee firraa fixuun ammaa osoo olteen bulle waan gabrummaan nu goote of duuba deebinee seenaa abbaa keenyaa osoo odeeffannee akka tahuu mallees taanuus hafnee akka oromoon tahee dhaloonni addunyaa tanaa tokko hin taane waan gabrummaan nu goote cittoo waagaalan goone akkasumaan oollee bullee as geenye arraas hafnee miidhaa gabroonfataa dandamannee hafnee numa tattaafannaa hofaa ka'aa kaanee arraas falmaa jirra takka abdiin murree rorroofis gajjennee takkaan jilbiiffannee diinaan moohatamnee harkaas hin kannine abbootarraa dhaallee qabsoo dabarfannee amaanaa abbootii keenyarraa waadaa fudhanne galmaan ga'uuf qabnaa jennee murteeffannee karaa daandii qabsoo imaluu jalqabnee galaa guduunfannee kilaash fannee modhi jabeeffannee yookaan kufnee kuffifannee gatii wareegamaa lubbuutti kannine aarsaa bilisummaaf wareega kafallee dirqama lammaa keenyaaf dirqamamnee waan nu barbaachisuun fuuldura dhaabbannee rasaasa diinota dhaloota keenyarraa daangaa taanee qabnee ofiitti gubannaa laalaa san hunda dhandhamnee fooniif lafee teenyaa wala boomsuuf jennee dantaaf fedhii keenyaas hunda uggursine yookiin bilisoomuu qabnaa ifa baanee yookaan dhumnee banna lafarraa duguugamne ilmaaniif dabareen achi dabarsina bilisoomuu baannus akkan gabroonfamne dhalootaaf yaadannoo seenaa barreessinee dhiiga keenyaan hayna seenaa babarreessinee seenaa dhalootaaf dabarsinee dhaloonni nu booda akkan gowwoomfamneef xurree daandii haqaa seenaan dabarsinee dhalli hawaa baru akka doomeen hafne hambaa seenaa dhugaa keenyaaf barreessinee Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Artisti abdi tub subscribe godayo isinit tole wallahi sinje akkuma khanniisa gaaguraa tuutaa gamtatti bareedda tokkummaan toltaa
maaliif walirraa gargar facaatee akkuma sadeen jara sangootaa soora bineensotaa qallaba waraaboo samaaliif if gootaa jetti wallo niin dhufan akkas